Attam jirtu nagaa keessanii nagaan waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Waaqayyoon abbaa keenya guddisnee baay'ifnee galateeffannaa. Isa jaalala bara baraatiin nu jaallate, isa gatii guutuu nurraa baasee ilma isaatii wajjiniin du'a keessaa nu kaasee bantii waaqaa keessatti isa iddoo nuuf qopheesse. Isa nu teessise, isa nu boqochiise, isa nu aara nu galfachiise. Waaqayyoo fi bara baraan galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Efesooniin baraa irraa amma lakkoofsa boqonnaa 2 amma lakkoofsa 12tti dhufneerra natti fakkaata. Sila lafa nuyi amma boqonnaa 2 kana keessatti gararraa isaatti cubbuudhaan duunee akka turretu nutti hime, nu yaadachiise. Cubbuun duunee akka ture nu yaadachiiseetu hojii keessanii miti Waaqayyoomatu Kiristoosii wajjiniin isin jiraachisuu barbaade. Akka baay'ina araara isaatti jaalala isaa isa guddaadhaan immoo isin jaallateetu Kiristoosii wajjiniin isin jiraachise. Isinii ayyaana Waaqayyootiinitu fayyitanii. Hojii keessaniini miti. Namni tokko iyyuu ittiin of hin jejjinii. Waan isin hojjettanii argattan miti. Dadhabdanii waan isinii argattan miti. Karaadhuma amantii ayyaana Waaqayyootiini fayyitanii. Kanammoo Waaqayyotu karaa Kiristoos Yesuus godhe. Isinii hojii harka Waaqayyooti. Sababii isin barbaadamtaniif sababii Waaqayyo isin hojjeteef immoo hojii isaa isa gaarii uumamuu biyya lafaa duraa isa qopheessana keessa akka deddeebitaniifitu karaa Yesuus Kiristoos uumamtanii nuun jedhe. Toleen egaa. Waan dinqii kan argattanii maal ture kana caalaa. Tolee jenna. Addeebi'ee immoo amma Yihuudii wajjin immoo maal barbaadaa jira? Yihuudii wajjin immoo wal bira nu qabuutti ka'e. Isinii orma. Isaan immoo saba Waaqayyooti. Isin saba Waaqayyoo miti. Isaan yeroo isin laalanii ofii isaaniitii dhanna qabataniiru waan ta'eef dhanna qabaan sun immoo harka namaatiin hojjetamaa jedha. Waan harka namaatiin hojjetamus harka namaatiin hojjetama ta'an amma annus hojjetanneerra. Garuu kan isaanii kan adda godhu Waaqayyoota hojjetadhaa jedheen. Isinii galeeramni Waaqayyo hojjetadhaan jenne taanaan ikkoo appiruuviin taatu. Nuun amma hojjetadhaa nuun hin jenne. Ofumaa hojjetan isaan irraa agarree malee koppii jaallanna waan ta'eef. Tun isin bira dhaadhee dhagaanatti guurtu gaarummaan isaa isin bira hin jiru. Yoo dhagaa darbattan kompiitaruma keessan yookaan immoo bilbila harka keessanii cabsitu malee TV keessan cabsitu malee anaan argitanii. Koppii ma jaallannaaf ofii keenya harka keenyaan dhanne keenya qabanne hojjetanne malee harka namaatiin hojjetama garuu Waaqayyoota hojjetadhaa jedhee itti hime isaanitti. Amma gaasaan biratti waan harka namaatiin hojjetamu sana ilaalaniitu warra ittiin kun warra dhannan qabannee nuun jenni waan nu ittiin salphannu waan nu ittiin gadi of buufnu wayii godhe nutti himan jechuudha. Yihuudoonni sun. Erga nuyi tokko isin ormaa tokkodha. Lammaffaa warra dhanna qabate sana biratti warra dhannan qabatamne warra dhannan qabanne jedhamtanii lammaffaa kana ta'an. Sadaffaa immoo Yesuusii wajjin homaa walitti hin qabdanii. Arfaffaa irratti immoo mana Israa'el keessaa isin qabdan isinii waldaa Israa'el keessa hin jirtanii. Shanaffaatti immoo abdii Israa'elootaa kenname keessaa hin qabdanii. Ja'affaa irratti immoo ofuma keessanii iyyuu immoo abdii hin qabdanii. Agartanii jiranna eenyummaa keenya. Agartanii amma nama akkamitti abdii malee jiraata. Amma abdii malee koo sekendii muraasa duwwaa jiraata maadhee yaada namni bara kana.
dhuguma abdiidhaan jiraata namni abdiidhaan jiraata bor waan gaarii jira jedhee har'a bulaam namni hiyyeessi koo bor na sooru malee jiraata namarra biddeen nyaatu hin qabne bor nan argadha jedhee jiraata bor nan argadha hin jiru taanaan hin du'a qaa'edhe abdii malee namni jiraachuu hin danda'u abdii Israa'el keessaa hin qabdanii ofii keessanii abdii biraa kophaatti hin qabdanii waldaa Israa'el keessaa hin qabdanii Yesuusitti homaa hin qabdanii warra dhanna qabate biratti warra dhanna hin qabanne jedhamtanii orummas isinidhan jedhe kanan dagatinaa nuun jedhama caafi maaliif beektu isa qabnu jabeessine akka nuyi qabanna nu godha kana yeroo yaadannu isa qabanne sana jabeessine akka nuyi qabannu ofii abdii kan hin qabne biyya lafaarrattis waaqayyo malee akka turtan yaadadhaadha waan torbaa orma anna kan hin qaban Yesuusii wajjin homaa kan walitti hin qabne waldaa Israa'el keessaa kan hin qabne abdii Israa'el keessaa kan hin qabne shan isinii guutamini ofii isaatii mataa isaatti abdii kan hin qabne ja'a torbaffaatti biyya lafaa kana keessa warra waaqayyo malee jiraatan warra waaqayyoon hin qabne warra waaqayyoon hin qabne amma garuu edhagaa amma garuu hattam dinqiidha amma garuu waajjira amma garuu Yesuus amma garuu Kiristoos Yesuusii wajjin tokkummaa qabaachuudhaanii isin warri dur fagaattanii turtanii dhiiga Kiristoosiin dhiyeeffamtaniittu nuun jedhe waan torban kanaani waan diskwaalifaayi taaneef nuyi fagoo jira bakka fagoo orma dheetu achi nu darbate achii fuudhee dhannan qabanne de biyya biraatti nu darbate achii fuudhee Yesuusitti homaan qaban jedhin darbatanii achi nu buusanii lafatti darbatamne kaasanii immoo waldaa Israa'el keessaan qaban jedhanii eeshiyennaan immoo abdii Israa'el keessaan qaban jedhanii ofii abdiin qaban jedhanii ofii abdiin qabanii waaqayyo malee jiraatu enitu moggaatti achi nu darbatan kun egaa Israa'el irraa kan hafe nama hundumaati nama hundumaa saba hundumaa afaan hundumaa qomoo hundumaa Israa'el irraa kan hafe isa booddee garuu maaltu ta'e Kiristoosii wajjin tokkummaa qabaachuudhaa fi Kiristoosii wajjin achi moggaadhaatu dhufnee haalelluuyaa bantii waaqaa keessa galle achi mogga maal ijoollee attamitti achii dhufam attamitti achii dhufam Israa'el as dhiyoo jiruuti attamitti achii dhufamee iddoo qulqullootaatti attamitti galama attamitti achii dhufamee teessoo araaraaf teessoo ayyaanaa dura dhaabatama attamittiin amma kana kuttanii dabartu jiran attamitti amma kana kuttanii darbuu hin danda'amu maqaan isaa bara baraan kan eebbifamee haa ta'u moggaarraa fideetu fiixeera nu kaa'u haalelluuyaa Iyesuus koo bara baraan haa eebbifamu inni kan hundumaa nuu godhe kun hundumtuu lakkaa'amee jarri kun ulaagaan guutaman jedhamanii warra iddoo argamuu hin dandeenyetti gataman kana warra argamuu akka hin dandeenyetti awwaalaman kana warra barbaadamuu akka hin dandeenyetti qotamanii gadi fageeffamanii awwaalamanii irra dhidhiitaman kana achi fagoodhaa fiduu kan danda'u humnatu waaqarraa gabbu'e maqaan isaa Yesuus Kiristoos jedhama inni achii fuudhee bantii waaqaa keessa nu galche haalelluuyaa achii nu fuudhee maal jiran achii fuudhamanii dhufanii waaqarratti amma iddoon namaa qophaa'utti achii fuudhamanii hamma isaa wajjin teessifamanitti achii fuudhamanii hamma waan waaqarraatiif waan hafuuraa hundumaatiin eebbifamanitti achii fuudhamanii hamma qulqulloota jedhamanitti achii fuudhamanii hamma qajeelummaa waaqayyoo taanutti kan Kiristoos hundumtuu nuu lakkaa'ame ijoollee waaqayyoo jedhamne aaboon nuu kenname achii dhufamaa fagoo sanaa nu fide Yesuus maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u iddoo dhufuu hin dandeenye dhufne jarana nuyi immoo nuyi of jechuun nurra hin jiru iddoo dhufuun nurra hin jirree dhufne nuyi iddoo dhufuun nurra hin turre dhufne isaa wajjiniin tokkummaa
Kiristoositti yomaan qabnu jedhamne silama immoo isaa wajjiniini tokkummaa Yesuusii wajjin tokkummaa qabaachuudhaa fi isin warri dur fagaattanii turtanii dhiiga Kiristoosiin dhiyeeffamtaniittu jedhe. Dhiiga Yesuus gooftaatiin dhiyeeffamne nuyi. Dhiiga isaatu qulqulleessee miicee qulqulleessee adii shaashii nu godhe. Cabbii caalaa nu addeessee jirbii caalaa nu qulleessee ija Waaqayyoo nu guuchise maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Warri Israa'el warri dhanna qabanneera jedhan. Warri nuyi kan Waaqayyooti maatii isaati jedhan. Warri abboommiin itti kenname. Warri waldaa Israa'el jedhaman. Warri abdiin kennameef sun. Dhiigi isaanii dhiigi kakuu moofaa keetti dhangala'aa ture hundumtuu seerri hammi sun itti ba'ee lubii hammi sun dhaabatee gatiin hammi sun itti baafamee dhiigi isaaniif dhangala'ee sun inni ittiin araarri taa'afi ture suni cubbuun balleessine cubbuu golboobe malee cubbuu dhokse malee innuu dhiiga sanuu dhangala'ee dhiiga Yesuusiin eegaa ture dhiigi Yesuus dhufee kan Yihuudootaas balleessee kan keenyas balleesse hankeenya cubbuun golgaa jalan turre nurraa haqame malee. Hallelujah. Hankeenya cubbuun dhoksaa jalan turre jalan. Ija Waaqoo duraa dhokattee dhiiga hoolaatiin dhiiga reettiitiin dhokattee taa'an turre keenya. Ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos dhiiga isaa dhangalaasee cubbuu keenya tasa dhabamsiise maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Akkuma bayi biiftuu kun lixa biiftuu irraa fagaatutu akkasuma cubbuu keenya nurraa fageesse. Deebii akka yaadatamnetti Waaqayyo waa irraanfachuu hin danda'u garuu cubbuu keenya akka yaadannetti Waaqayyo fuula isaa duraa gate. Galanniif ulfinni oqubaaniif ililleen saganni waaqeffamuun lallabamuun faarfatamuun ol qabamuun jajamuun galateeffamuun himamuun leellifamuun Yesuusiif Yesuus keenya duwwaadhaaf haa ta'u dhiiga isaatiin fagoodhaa dhufne nuyi. Fagoodhaa dhufnee dhiyeeffamne miti isaa wajjin tokkummaa qabaanne malee. Galanni kan Waaqayyoo abbaa haa ta'u. Akkee dhugaa Kiristoos nagaa keenya inni keenyan diinummaa isa gidduu ture diigee warra Yihuudoota hin ta'in Yihuudootas lamaanuu tokko godheera. Gargar ba'ummaa hin hafeema. Anna qabateera anna qabatee hin hafe. Kun Yihuudiidha kun immoo ormaan hin hafe. Kun kakuu qabaa kun kakuu qabuun hin hafe. Kun Kiristoosii kan Kiristoosii kun kan Kiristoos miti hin hafe. Hin hafe inni iddoodhaan daanga'uun hin hafe. Yerusaalem maleetti lafitti Waaqayyoon argan hin jiru jechuun hin hafe. Warri Samaariyaa gaara kana irratti jedhu. Warri Yerusaalem warri Yihuudaa immoo Yerusaalemitti jedhu hin hafe. Itoophiyaatti si waaqeffama, Ameerikaatti si waaqeffama, Awurooppaatti si waaqeffama Waaqayyo. Namni lafa jiru jiraatee Waaqayyo wajjin wal arguudhaaf aksesii qaba amma maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Maal inni Kiristoos maal keenya Kiristoos nagaa keenya. Kiristoos nagaa keenya. Nagaa qabna nuyi Waaqayyo wajjin hin araaramne Waaqayyo wajjin. Achi fagoodhaa fideetu Waaqayyo wajjin walitti nu araarsa. Jaarsummaa ergate Waaqayyo ofii isaatii Yesuusiin dhaqee dhiiga kendumaa dhangalaasii gatii baasii jara kana wajjin walitti nu araarse. Hin araarame Waaqayyo lafaa wajjin. Hin araarame Waaqayyo lafaa wajjin. Erga gaafa Addaam cubbuu hojjeteeti amma gaafa Yesuus Kiristoos dhufuutti lafatti hin araaramin ture Waaqayyo, namatti hin araaramin ture Waaqayyo, nama hundumaatti araarame, sanyii hundumaatti araarame, qomoo hundumaatti araarame, afaan hundumaatti araarame, namni Waaqayyo wajjin nagaa qabaate. Kiristoos nagaa keenya. Hallelujah. Nagaa keenya Yesuus. Yesuus nagaa keenya. Waaqayyo wajjin nagaa nu godhe Yesuus. Nu Waaqayyo wajjin amma nagaa qaba. Waaqayyo diina keenya miti. Waaqayyo diina keenya miti jiran. Waaqayyo lafa argetti nu adamsaan jiru amma. Lafa nu argetti nu rukutee nu kuffisuudha. Billaa baatee nu duukaa fiigaan jiru Waaqayyo. Waaqayyo wajjin nagaa qabna nuyi. Maalatti miti Yesuus walitti nu araarsa. Abbaa wajjin nagaadha nuyi. Ilmaa wajjin nagaadha nuyi. Hafuura qulqulluu wajjin nagaadha nuyi.
sadan tokkummaa wajjin nagaadha nuyi nagaa. Ofii keenyaa wajjinuu nagaa taane namni ofii isaa lolee rakkataa ture. Ofii keenyaa wajjinuu nagaa. Warri Yesuus moo warri kan Yesuus ta'an ofii isaanii wajjin nagaa lafa duwwaatti kolfaa deemu. Hin guutee hin irratee dhimma isaanii miti. Hin qallatee hin fudhatee they don't care. Hin gammadu nagaa qabaatan ofii isaaniitii wajjin of jaallatu warri kan Kiristoos. Dallaa diinummaa diige Yihuudiidhaa fi warra Yihuudiin taane gidduudhaa diige amman Yihuudiidha amman ormaan hin hafe tokkummaa qabaanne. Dhanna lama ture dhanni tokko kan Yihuudiiti dhanni tokko kan ormaati isa diigeetu fannoo irratti maal godhe dhanna haaraa tokko uume maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Torban torbaatama gaddas ni kaasuu yaaleen ture sabaasuu baay'ise torban torbaatama Israa'el wajjin torban torbaatamatti galee Waaqayyo karaa raajicha Daani'el torban torbaatamii torbanni tokko dhume lama dhume sadii dhume 69 dhume 70 hin ta'ini ajandaa haaraa fidee gidduu galche waldaa. Waldaani maalirraa hojjetamte meedaappoof Israa'eliif ormarraa. Waldaani lamaan isaanii qabdi. Waldaan isheen kakuun haaraan lamaan isaaniirraa hojjetame. Dhaqna lamaanuu diigee dhanna haaraa uume ofitti. Dhaqna lamaanuu diigee dhanna haaraa uume. Israa'elii ishee nama torban 69 dhufte suni in dhaabate ajandaanii in dhaabate sabaasuu baay'inatu hin guutin. Ajandaa waldaa gidduu galchee kunoo ergasii waggaan 1200 raawwate. Gaafa wanta waldaa wajjiniin qabu fixu waldaan hin butamti. Afurri qulqulluun hin sokka. Inni guyyaa 50ffaatti gadi bu'ee waldaa duwwaadhaaf gadi bu'ee akkuma Yesuus Kiristoos dhufee waggaa 33 biyya lafaarra ture waggaa 3 walakkaa keessatti hojii hojjechuun irra jiraatu hojjetee faayinaal maan namaa xumuree ol ba'ee afura qulqulluu gad ergee afurri qulqulluu nama waggaa 2000 biyya lafaarra jiraate yoom akka inni deemu hin beeknu. Anytime deemuu danda'a kana booddee garuu. Yeroo deemuu misirroo fuudhee deema inni butamuu waldaa kiristiyaanaati. Isa booddee subaa'een tokko yookaan torbanni tokko yookaan waggaan torba Israa'elii wajjin itti fufachuudha. Israa'el isheedhuma dura torban 69 keessa dhufte sana amma waldaa gidduu dhaabee Israa'el isheenii waldaa keessa lixin jirtu afuura ribaa keessatti. Akka raajonni dubbatanitti irra fuudhee bakka riba kurruufanii rafu. Ati tokko galuuf ididee bakka akka kwaara. Yesuus hin dhufnee ni ta'anii eegummayyuu. Yesuus hin dhufnee jedhanii ta'anii eegaa. Garuu waldaa keessa Yihuudoonni Israa'eloonni jiru. Waldaan hundumaa ammatti waan ta'eef waldaanii kan ormaa duwwaa miti Yihuudii achi hambiftee Israa'eliin achi hambiftee. Dhanna lamaanuu qabachuu qaba. Kanaafiyyuu kakuu haaraanii Israa'elootas fidee hundumaa miti warri kaan rafaa yeroo ammayyuu. Warri dammaqan jiru, warri jisaanii baname jiru, warri Kiristoos Yesuusiin dhugeeffatan jiru, warri amananii jiran jiru, warri amananii jiran. Akkuma kootti akkuma keetti maal taatanii jiran Phaawulos miti inni nuus xaafe kan. Inni eenyudha Jiwushii miti isarraa baraa irraa hamteenye. Attamittiin walii galuu dadhabe. Yohaannis maayin? Ergamaa Yohaannis. Warri 12 maayin? Phexros fa'aa maayin? Yihuudii dhabanii waan hundi isaanii. Isaanumatu karuma isaanii dhufe miti amma jalqaba koo yeroo waggaa 3 walakkaa tajaajilli isaa koo gara ormaa hin deemne dhiigni dhangalaane waan ta'eef attamitti deemu. Amma warrumti ittiin namoonni lamaan tokko dhufteen fayyinee morma keessaa cabsitee galti namni tokko dagaadha. Bakka cabsanii maliitu. Cabsee dhufanii naan buddeen ijoollee fuudhanii saree jala buusanii maalis saroota ganaadhaa jedheen. Maal taare yoo saree taane iyyuu koo ammayyuu stiil sareen koo waan mirga qabdeen maanni mirgi isheen naani firfaaroo nyaachuun dhufe malee biddee ijoollee nyaachuun dhufneen. Nan eeggadhan isan keetii gaafa dhiigii kee dhangala'u anis mucaan ta'a biddeen furdaa kan taa'e cabsadhu beeka ijoollee kanaa wajjiniin.
Amma immoo it's okay yoon firfaaroo cooladheene firfaaroo cooroon dhufe malee biddeen furdaa nyaachuun dhufne ittiin baasuma wanti akkasiin agarreen Israa'el keessatti jedhe Yesuus. Anamma kanan dhufee dhiyeenyaan warra mana Israa'elii badan duwwaadhaaf jedhe waggaa 3 walakkaa hamma gaafa dhiigisaa cobuutti eewuun barbaadaa ture mandaran dumaa gandan dumaa magaalaan dumaa keessa deeme hamma iddoon tokko sanafnetti warra Israa'el keessaa badan hunduma isaanii barbaade. Isa booddee dhiiga dhangalaasee kakuu haaraan hin jalqabe warra Yihudiitii fi warra Israa'eliin hunduma isaanii fuudheetu waldaatti naqeega. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf waldaanii afaan hundumaa qabdi. Sanyii hundumaa qabdi, qomoo hundumaa qabdi, nama hundumaa qabdi, dhiiraaf dubartii qabdi, ijoolleedhaa fi nama gurguddaa qabdi. Ijoolleen dur gadi bu'oodha, dubartiin dur gadi buutuudha, ormi immoo ormuma. Israa'eluma keessaayyuu ijoollee iddoo qabdu. Israa'eluma keessaayyuu dubartii iddoo qabdu. Inaafiyam dhiirri hin jiru, dubartiin hin jiru. Yihudiin hin jiru, Giriikiin hin jiru. Giriikiin nun bakka bu'u. Xinnaan hin jiru, guddaan hin jiru, beekaan hin jiru, wallaalaan hin jiru, gurraacha hin jiru, adiin hin jiru. Dhiiree namni hundumtuu Yesuusitti tokkuma. Haaleluyyaa. Waldaan attam dinqiidha. Waggaa 2000 kana bakka kana keessa turte waldaan afurri qulqulluun kana enjoy godhaa ture waan isin dinqu. Attam dinqiidha kun. Dur nama tokko nama lama xabbettee waggaa 100 meeqa eegamtee namni tokko argamte Waaqayyoodhaaf. Isa kanan bisee karaa Abrahaamii ijoollee hore Waaqayyo Israa'el waan jedhamu saba tokkoon qabaadhee biyya tokkoon qabaadhee iddoo sentarii dhaqee kaa'e. Amma Yerusaalem jechuun ikkoo sentarii biyya lafaati jedhamee yaadama. Arkeolojistoonni kanan dhugaa nuu baaru bakka addunyaan kan inni mirkaneessaa jiru warrumtii Waaqayyoon hin beekne Yerusaalem iddoo manni qulqullummaa suni sentarii biyya lafaa guutummaati jedhama. Yerusaalem isheen waaqarraas iddoo sanatti gadi buuti. Achi keesseetu bakka saban argadhee wajjin kakuu galee saban dumaatti kan adda baasuu dhanna qabaa taatu ofirratti godhadhaa jedhe. Isaanii wajjiniin ture bakka booddee ilma isaa ergee dhiiga isaa dhangalaasee nama hundumaatti araaramee dhanna lamaanuu diigee dhaqna tokko godhe. Yihudiin hin jiru, Giriikiin hin jiru, hundumtuu tokkumaa, dhiirri hin jiru, dubartiin hin jiru, hundumtuu tokkumaa. Namummaa haaraatu fannoo irratti Iyyasuus Kiristoos keenya hojjete maqaansaa bara baraan kan eebbifameetu. Kiristoos nagaa keenya. Inni keenya diinummaa isa gidduu ture maal godhe hin diige akka nuuf Yihuudii gidduu dallaan diinummaadhaan jiru. Diigameera. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Hin diige Yesuus dhiiga isaatiin. Warra Yihuudii hin ta'inii Yihudoonnis lamaanuu tokko godheera. Lamaan keenya tokko taaneerra. Isa dhanna qabachi isa dhanna qabanneen hin jiru. Isa seerritti kenname isa seerritti hin kennamneen hin jiru. Warra ormaa warra manaa jechuun hin jiru. Warra fagoo warra dhiyoo jechuun hin jiru. Lamaan keenya iyyuu tokko nu godhe. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Inni nagaa buusuudhaanii qooda gosa lamaanii namummaa haaraa isatti argamu tokko akka uumuu fi abboommotaa fi toora seeraa sanaa namootarraa kaase. Jala sararaa. Ammanni jarreen kana lamaaniin tokko gochuudhaaf waa gochuu ture. Waan gargar isaan baasuuf jira waan ta'eef. Ofittitu namummaa haaraa uumuu barbaada. Namummaa haaraa waldaa jedhamu. Waldaa nama dhanna tokko uumuu barbaada. Mataan isaa Kiristoos kan ta'e bu'aa dhannaa immoo. Bu'aa dhannaa kana keessa warri bifa keelloo jiru, warri bifa adii jiru, warri bifa gurraachaa jiru. Afaan dubbatamu sanyiin hundumtuu bu'aa dhannaa kana keessa jiru. Yihudiin jira, ormi jira, hunduma jira dhannaa Kiristoos kanatti. Kana gochuuf immoo waa gochuun narraa dhimaanninaanii isiniin dubbisa kaayee kaffee jedhee kanaan hin jenne itti maaloo jiran. Maqaa koo nan balleessinaa kaayee. Inni nagaa buusuudhaaf qooda gosa lamaanii namummaa haaraa isatti argamu tokko akka uumuu fi abboommotaa fi toora seeraa sanaa namootarraa kaase. Nurra hin jiru bakka. Macaafa jedhe kanaan hin jenne booddee. Waan hin jedhe ittiin gaafatama malee waan macaafa itti maalli abbaa caafee gaafadhu maal na gootana. Abboommotaaf toora seera. Abboommotaaf toora seera. Maal godhe namootarraa kaase. Maaliif isa tadda nu godhe ka jarri seera qabu nu hin qabnu.
seerri ee'uuf kenname Yihuudaaf Israa'elootaaf kenname jaran siin kennamne waan siin kennamnetti maal akka siin kennamne siif isa namaa kenname fuutee wajjin rakkatta digirraakee wajjin agartu jarruun dadhabanii warritti kenname iyyuu isaanuu hin dandeenye anattoon kennamne maaltu wajjin na rakkiseenaan amma inni kana fidee dhufee an harka duwwaa dhufee tokko ta'uu hin dandeenye. Kanaafuu qooyimee kana sirkaan fuudhaa lafa kaa'een namootarraa maal kaas abboommotaaf abboommii tokko lama sadii afur shan miti abboommotaaf toora seeraa san maal godhe namootarraa kaasee maqaansaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u nurraa kaase Yesuus. Amma sasaanan na qabaalanis nurraa kaase. Israa'elis qabachuu dhiisuu danda'a, anis qabachuu dhiisuu nan danda'a. Itti fufee yoo qabate isa qabatu, anis qabadheera lamaan keenya iyyuu isaan hin fayin. Yoo barbaade abboommii isaa eegu inni kun isaa miti amma maa inni hojii gaariitti hundumti keenya waamamneeru. Inni nu itti waamamneef riilii isa sanaa oli baay'ee fagoo. Nu ofii hojjenna miti ka ayyaanatoo nu keessaan hojjeta. Nu ofii hojjenna miti ka Yesuustoo nu keessaan hojjeta. Nurraa fuudhameera innoo isin keessa galeetanii jireenya isatti waamamtanii isin jiraachisa bakka hojii gaarii keessa deddeebitu isinii. Hojii gadhee hojii waliin agartan isinii nuun jedhe. Maqaan Yesuus bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Toora seeraa sana maal nurraa godhe? Nurraa diige. Nurraa kaase bakka. Nagaanuu ta'e keenyan diinummaa nu lamaan gidduu jiru diige nu lamaan immoo tokko akka taanuu fi isa gargar nu baasu abboommotaaf toora seeraa immoo nu hirkaafu bakka namootarraa kaase. Fannoo irratti du'uudhaanii gosa lamaanuu akka dhagna tokkootti Waaqayyotti araarsuudhaafi ofii isaatii diinummaa balleesse jedha. Israa'elii hojiin teenyee hin mari'anne nu walgahii wayii waamne hin mari'anne dhiiga wayii buufne ofii keenya walitti araaramne ati kana dhiisii waliin hin jenne dhiifama waliin gaafan isumatu hojjetee fixe waansa. Dhanna tokko godheetu dhanna kana immoo Waaqayyotti araarsuudhaafi diinummaa ofii isaatii balleesse. Diinummaa ofii isaatii balleesse. Dhanni tokko immoo isa kamii isa kan kakuu haaraa waldaa isa Yesuus mataa ta'e nu hundumtuu immoo namni hundumtuu immoo dhufee bu'aa dhannaa itti ta'u sanatu maal godhe hojjete. Waaqayyo keenyaaf bara baraan galanni haa ta'u. Isin hin dinquu hojiin dinqiin akkasii. Inni dhufee isin warra fagoo turtanitti isaan warra dhiyoo turanittis misraachoo nagaa lallabe. Lafa tokko hunduma keenya walitti qabe yaabbe. Warri fagoo jirtu isin dhageesse bakka nu isin dhageenye xarafii lafaati. Yaa warra fagoo sanaa yennaan misraachoo jedhe. Maa inni yennaan dallaa diinummaan diige nagaan buuse hunduma keessanii wajjiniin amma Yihuudiin hin jiru ormi hin jiru jedhe. Hundumi keessan karaa kootti nammisanii mootummaa Waaqayyootti. Yaa warra dhiyoonnaan yennaan toora seeraa fi toora abboommotaa fi abboommotaaf toora seeraan isinirraa kaase. Warra orma turan hundumaatii wajjin tokkon isin godhe. Dallaa diinummaan lamaan keessan gidduudhaa diige. Dhanna lamaan balleesseetanii dhanna haaraa ofittiin hojjedhe. Dhanna haaraa san hojjedhe kana immoo Waaqayyoottan araarse. Kanaafiyyuu namni hundumtuu Waaqayyootti araarameera. Waaqayyo wajjin nagaa qabdu. Isa jedhu misraachoo lallabe warra fagoottis warra dhiyoottis. Yihuudiin hin jiru, ormi hin jiru, dhiirri hin jiru, dubartii hin jirtu, nama gurguddaan hin jiru, ijoolleen hin jiranii. Maanniree dhanna haaraa nan balleesse dhanna turan hundumaa diigeetanii dhanna haaraan uume. Dhanna haaraa kanaaf mataan ana. Walitti bu'uu wal loluu hin danda'an dhanni kun anatu bulcha anatu geggeessa. Anatu irra keessa jira mataan ana. Mataan dhanna kana. Isin hundumti keessan bu'aa dhanna walii wajjin jiraattu gargar ba'uu akka isin hin dandeenyettan walitti isin hidhe. Gargar ba'uu hin dandeessanii walitti isin hidhe. Dhanna isa kana immoo fuudheen Waaqayyo wajjin walitti araarse. Waaqayyo wajjin walitti araarse. Efesoon kana dubbata jiran.
Nu lamaanuu hafuuruma tokkoon karaasaa akka itti abbaa bira geenyu qabna. Nu lamaanuu hafuuruma tokkoon, hafuura meeqaan? Hafuura tokkoon karaasaa, karaa eenyu? Karaa Yesuus. Nu lamaanuu nu lamaan warra orma jedhamaniif warri Yihuudii jedhaman lamaan keenya iyyuu maaliin? Hafuura tokkoon. Hafuura si keessa jirutu Yihuudii keessas jira. Hafuura Yihuudii keessa jiru si keessa raamu. Yihuudoonni warra kaan rafaa jiru sinin jedhe, warra rafaa jiru haasaan jiru, warra dammaqee waldaatti warra dabalamanii jiran jechaa jiran. Hafuuruma tokkoon karaasaa lamaan keenya iyyuu karaa Yesuus. Lamaan keenya iyyuu hafuura qulqulluudhaan, lamaan keenya iyyuu karaa Yesuus akka itti abbaa bira geenyu qabna. Akkatti lamaan keenya iyyuu akka itti abbaa bira geenyu qabna. Hafuuruma tokkoon karaama Yesuus akkaataa immoo qaba. Maa inni kaffe akkaatichi yoo naan jettanii amma hin beeku dhugaa qoradheen nufa sattaanutti. Ana hafuureefu dhufe kun kana ilaaluun narra. Hafuurichi tokko karaan isaas tokko karaa Yesuus. Akkatti immoo abbaa bira geenyu qabna. Akkatti abbaa bira geenyu qabna. Waaqayyoof galannatu. Lamaan keenya yoo abbaa bira ga'u arganneera inni guddaan isa. Lamaan keenya iyyuu abbaa bira ga'u arganneera. Egaa isinii si'achi warra Waaqayyoof qulqullaa'anii wajjin warra biyyaa warra mana Waaqayyootis malee orma nama biyya diidaas miti. Amma gaanuyi inni fagoo suni seenaadha gaanne seenaadha malee amma keenya miti. Egaa isin si'achi warra Waaqayyoof qulqullaa'anii wajjiniini isaanii wajjummaan nuyi warra mana Waaqayyooti malee amma nu warra mana Waaqayyooti wajjin warra Waaqayyoof qulqullaa'anii wajjin warra mana Waaqayyooti. Nuyi orma miti nama biyya diidaas miti. Isinii hundee raajotaa fi hundee ergamootaaf raajotaa irratti ijaaramtaniittu. Kiristoos Yesuus ofii isaatii dhagaa golee qajeelchuudha. Nuyi maanni hundee ergamootaatii fi raajotaa irratti maal taaneerra ijaaramneerra. Akka ijaarsa jabaa. Hundee qabna waama shekiraa wayi miti. Waan bordii gamu wayi miti. Waama fosfos jette wayi miti. Hundeen keenya maanni kan ergamootaatii fi kan raajotaa irratti ijaaramne. Maa jechuudha? Macaafa kana irratti ijaaramne. Uumamaa kaatanii hamma mul'ataatti yoo qorattanii beeziin keenya isa. Waan socho'uu hin dandeenye, waan diigamuu hin dandeenye wayiiti. Waan hafuu hin dandeenye wayiiti. Niqniqi waan jedhamu miti amma kun. ከዚህ የተሻለ ነገር አይመጣም ነገ አማ ሴራ ሰነረት ሴሪች ተውድና ከብራዱ ፌረ ቢዲያ በቃ ኢንኩኒ ኢሰዱማት ሃሌሉያ ኢንኩኒ ኢሰዱማት ኢሰከነረት ኢጃራምቲያት ኢየሱስ ሞ ማታ ሁንዴ ሰነ ካንቀጀልቹ አጋ ጎሌት ንሙ ከናፊ ዋልኪንሳስ በዱ እንደንደውቹ ዋልኪንሳ ማልተው እንደንደው በዱ እንደንደው ቢታት ምርገት ጎሩ እንደንደው ጀላቹ እንደንደው ኢየሱስ ክርስቶስ ቀጀልቼ ሁንዴን ገኘ ሁንዴር ገሞታቲ ከም ጳውሎስ ፈይ ኢሱ መሳይረት ጃራመነ ሁንዴን ገኘ ሁንዴ ራጆታቲ ኢሱ መሳን እረት ጃራመነ መለ ሁንዴ ብራሚት የመኩን ሁንዴ ብራሚት የመኩን ሁንዴ ጀባ ሁንዴ ጭማ ሶቾው እንደንደኝ ዲገሙ እንደንደኝ ሰይጣን ዲጉ ከ እንደንደኝ ዱኢ ዲጉ ከ እንደንደኝ ኤኙኑ ዲገሙ ከ እንደንደኝ በራበራን አበቹ አከደንደውቲ ዋቀዮ ጃሬ ዋልኪን ሳሞ ኢየሱስ ክርስቶስ አጊቸ ካን ቀጀልቹ ኢየሱስ ክርስቶስ ኢየሱስ ኦፊሳቲ አጋጎሌ ቀጀልቹዳ ጀዳ ጉቱማን ኢጃርሰ ሰና
isumaan walitti qabame guutummaan ijaarsa sana isarratti ijaaramne manu anis atis iseenis innis inni bar kanan dura tures inni ganaa dhufus hundumti keenya kanarratti ijaaramne kan walitti nu ijaare eenyudha? Yesuus. Maandisi keenya injinariin keenya Yesuus waan ta'eef bakka ilaala hundee keenya ilaala hundichi kan ergamootaaf kan raajotaati tokko. Dhagaan golee qajeelchu sun ofii isaatii iyyuu inni Yesuus. Walikinsaas Yesuus. Dhaabateedhuma immoo ijaarsa kan hundumaa jalqabaa marumaatti kan ijaare eenyuun Yesuus. Isa hojii harkatti baduu hin dandeenye, isa dogoggoruu hin dandeenye, sarkaacha'uu hin dandeenye Yesuus Kiristoos hunduma keenya walitti ijaare warra kakuu haaraadha. Nu walitti ijaaramneera. Achitti mulu wangeeleetti asitti maqaan Yesuus jettee achitti masarata Kiristoos jettee achitti waan biraa jetteef gargar ba'uu hin dandeenyu. Akkaataa gargar ba'uu hin dandeenyetti walitti si ijaare. Haaleluyyaa. Walitti si ijaare. Guutummaan ijaarsa sanaa isumaan walitti qabame mana qulqullummaa Waaqayyoo ta'uudhaafi gooftaattiin guddanna mana qulqullummaa Waaqayyo mana tokko duwwaa qaba. Hundumti keenya walitti dhufnee mana tokko ijaara Waaqayyoodhaaf. Mana qulqullummaa Waaqayyoo ta'uuf immoo maal goona? Isatti guddanna, Yesuusitti guddanna. Ilaalaa hundeen keenya raajota, ergamoota hundeen keenya raajota, dhagaan golee qajeelchu Yesuusidha. Manicha dhaabatee kan ijaare Yesuusidha. Kan walitti nu ijaare Yesuusidha. Isatti immoo deebinee guddanna maal ta'uudhaafi? Mana qulqullummaa hafuura Waaqayyoo ta'uudhaaf, mana qulqullummaa Waaqayyoo ta'uudhaaf immoo isatti ijaarama. Ammas isa Yerusaalem keessatti Salamoon ijaare hin barbaadus. Inni deebi'ee sadaffaan isaayyuu ni ijaarama. Anyways, ijaaramuun sabaa baay'ee keessa ijaaramee achitti wanti hojjetamuun hojjetama. Yeroo suni kakuun haaraan cufameera waan ta'eef isaanii wajjin waan hafte itti fufa. Isa Israa'eliif gala dubbiin isaanii cima gaariitti. Waan nun ilaalatus yoo nu galis yoo nu galuu baatis badaa maatiriin godhu. Garumaanii mana qulqullummaa Waaqayyoo ta'uudhaaf gooftaattiin guddannaa jedha. Isinis immoo isumaanii mana isaa Waaqayyo fuula isaatiin keessa jiraatu taatanii isatti ijaaramtu jedha. Hundumti keenya addumaddaanii isatti ijaaramna. Mana tokko duwwaa ijaarrata Waaqayyo. Asitti mana makaana Yesuusiif jedhee mana mulu wangeeliif jedhee mana masarata inni ijaaru akka ittiin mana tokko ijaare Waaqayyo. Mana tokko eewuun ijaarama nuun ijaarama. Dhagaadhaan miti warqeedhaan miti muka Libaanoosiin miti muka gaattiraatiin miti akka isa durii. Dhiiree nuun ijaarama. Namoota warra lammaffaa dhalataniin ijaarama. Namoota warra du'anii turanii deebi'anii ka'anii hafuuraan dhalatanii Kiristoosii wajjiniin tokkummaa qabaniinitu manni kun ijaarama. Maqaan mana sanaa maal jedhama? Mana hafuura qulqulluu jedhama. Hafuura qulqulluutu achi keessa jiraata. Hin ga'uure boqonnaa lama sooratti finna boqonnaa sadii irratti wal agarra.